Madda burqaan ciinne kan waaqni nuu kenne ansirraa fagaachuun numan taane Finfinnee. AMN Plus kun qophii keenya qophii daandii jireenyaati. Qotee bulaa irra deebineeti karaa kanaanis mee waachi dhiiba. Yaa qotee bulaa, yaa qotee bulaa, yaa qotee bulaan faarfamuu qaba. Namni ijoollummaan jaaladhee ni jirti. Nan sirba jettee harmi kiyya kana hin jin jettee wayii qabdee kana jetta. Hin danda'amu. Aadaa keenya kaas keessa uffatame san baasifnee isaan sirbisiifnee yuunivarsiitii keessa galchinee wan achievement je'eetiin ilaala ani fi kiyya. Anaafis Oromiyaa. Mee yeroo jaalalaa keetii xiqqoo yaadannu. Yoo tole akkuma harree fusiin jursanii lafti kana qilleensi kana duraan dursee namni naannawa kanaa hojii argachuudha. Ijoollummaa isaarraa kaasee maal ta'uu fedha? Ilma abbaa malee dhalatu biyyaan qabaa kan na boonsisu. Dhufaan jira ammasittuu salaamata anaan kan kee tokkichi kee dhufaan jira. Kanaa dardaraan hojjedhe. Ammallee akkasumaan jirta. Waltajjiirraa Qamar gaafa sirbu lafa socho'a. Biyya alaa deemtee barattee feemasiis taatee lafuma abbaa keenyaa qonnatti gad deebite. Aadaa hayyuu ogeessa mara yaa jaalatamtu biyya gootota eebbifamtu biyyee biyyarra yaa Oromiyaa fakkii jannataa. Anogayyuu nama rara akkam godheen sirraa tura.